Maaltu maal goona bakka isiin argatte duniyama isii qoonnanu dhiirsa walitti qabanii miti. Dhiirsi maal argata jenne duniyaan isii kana keessa nisfi qixxe. Aqalliin qixxe eessarraa argama? Lama. Lamaami haati hoo sulusa jenne. Aqalliin sulusaa eessarraa argama? Sadii. Mee maaltu as keessatti wal ga'e masalaa tana keessatti? Lamaa fi sadii wal ga'e. Lamaaf sadi maalitti walii aanan? Mubaayana. Lama baay'isuu sadii meeqa ta'a? Jaha. Jaharraa qoonnama masalaan tun jaharraa nuu taate. Maarree jaharraa dhiirsi ani nisfii qabaa jedhee sadi nurraa fudhate. Sadi nurraa fudhate meeqa lafatti hafe? Sadiin lafatti hafe. Amma yoo haadha sulus aslii maalaa ka jennu taate tokko sadaffaan jaha lama. Haati lama fudhatte amma yoo akkas ka jennu ta'e. Yookaan ammoo sulusal baaqii jenna. Sulusal baaqii jechuun kama lafatti hafe eega dhiirsi sadi keessaa fudhate sadiin lafatti hafe. Kama lafatti hafe kana bakka sadiitti qoonnee tokko keessaa haadhaa kennine lama abbaa kennina. Maaliif? Lizzakari mithlu hazzil unsayayni jedhe Rabbiin kenna. Dhiiraaf dubartiin takka yoo wal geette darajaa tokkorra yoo jiraatan dhiirri waan dubartiin lama fudhattu fudhata. Kanaaf sulusal baaqii kenninaaf haadhaa. Sulusa jamii'a maalaa yoo kennine haati lama fudhattee abbaan tokko qofaan gara. Akkamitti dhiirti dubartii gattaa yare? Isinii sawwaramee amma akkaataa argitanii akka jedhe. Gaafa inni du'ee isiin jirtullee masalaan akkanuma ta'a. Fakkeenyaa dhiirsa du'ee jenna. Maal dura fudhatee miidhama? Amma irra isa du'uu jedha. Kaleessa yoo dura. Wayita duraa dhiirsi nisfi fudhatee miree sadi. Meeqaaf? Sadii hafe. Haati sulusa kiyya jettee yoo lama nurraa fudhatte meeqan lafatti hafe? Tokkon nurraa hafe. Tokkon lafatti hafe. Sulusa jami'a maalaa yoo taate. Akkamitti abbaan intala duute tana haadha intala duute tana hanqataree inni dhiira isiin dubarti. Kana jedhe jumhuuri ulamaa maal jedhe sulusal baaqii malee sulusa jami'a maalaan kenninuufi jedha. Sulusa baaqii meeqa ta'e? Tokko. Yoo sulusa baatee sulusa jami'a maalaa taate wal qixa argatan jechuudha. Ma wal qixa argatan abbaa ol argatti. Abbaa takka malee maaltu hafaa ture? Dhiirsi nisfii jedhe sadii irraa fudhate. Maaltu lafatti hafe sadii miire sadiin sanirraa haati sulusa kiyya ka jami'a maalaa jette lama nurraa fudhatte meeqa lafatti hafe? Tokkocha hafe tokkocha kana yoo fudhate haadhaa gadi hin fudhanneere? Haadhaa gadi fudhate. Kanaaf dhiirti mas'alaan dubartii gadi fudhattu hin jiru jedhanii sulusal baaqirraa kennanii. Haadha. Jechi Abdullah bin Abbas kun Abdullah ibn Abbas haa caaltu maal taayu jedha. Anna lil ummi sulusul asli ma ahadi zawjayni jedha. Haadha sulusul asli dhumarraa fudhatti jedha. Isiin lamaa fudhatte abbaan takkatti isanii naa galu maal jedha. Inni akkana jedha. Amma lizzakari mislu hazzil unsayayni dalage malee waa'ee sulusummaa dalage. Tana bara ulamaa islaamaatti uume hadiisa keessa illee hin jiru qur'aana illee keessa hin jiru. Haa lizzakari mislu hazzil unsayayni malti dalaganiiti akkana godhan. Ammallee faallaa sanii yoo inni du'e yoo dhiirsa du'e. Gaafas isi du'e mire amma dhiirsa du'e. Niitii takka dhiise haadhaaf abbaa dhiise har'allee nama sadi. Niitiin har'a maali saahiba maali? Rubu'a. Li'adami far'i waarisi. Far'a waaris waan hin jirreef duniyaa tana bakka afuritti kenne waan bakka tokko niitii fudhata har'allee. Haati hoo sulusa har'allee waan biraan qabdu isiillee. Maali? Li'adami far'i waarisi. Wa'adami jammi min al-ikhwa. Har'allee isiin sulusuma. Afurii fi obboleeyyan lamallee yoo jiraatte sulusa irraa hin buufti kan. Sulusa kanarraa hin buufti. Ammallee masalaan eessarraa nuu taatire afuriif sadi walitti ilaala. Afuriif sadi yoo itti walitti ilaallu mubaayana faallaa waliiti walitti hin qajeelan. Afur baay'isu sadii jedhe. Meeqa ta'a? 12. 12rraa haati afurii kiyya sadii innarraa baay'ate jettee sadi nurraa fudhatte. Meeqa ta'e lakki? Isin meeqa ruboo fudhattee? Sadi nurraa fudhatte. Meeqa ta'a? Sagaltu hafa. Amma sagal yoo jenne sulusa kiyya jettee haati meeqa fudhatte? Haati namticha du'e yoo? Haati namticha du'e hin jirtu? Meeqa fudhatte? Amma akkasi afurii san fudhattee meeqan lafatti hafe? Shantu lafatti hafe. Akkas hin goonu har'allee. Sulusal baaqii isii kennina har'allee. Afurii sanii irraa sadiitti isii gad deebifneef abbaa jaha kenna. للذكر مثل حظ الأنثيين. Sadii fi jaha wal bira qabnee yoo laalle meeqa ta'a? Dacha. Dachaa ka isiin fudhattee san. Maarree isaa jaha kennine, isiin sadi fudhatte, sulusal baaqii kennina. Silaa amma masalaa kana keessatti silaa inni olillee ta'e isii olillee ta'e للذكر مثل حظ الأنثيين nurraa hanqata. Akkana masalaan inni amma asirratti dubbataa jiru isa kana. فإن لم يكن له ولد, yoo qaallichi du'e kuni nama ilma hin qabne ka ta'u ta'e, وورثه أبواه, haadhaaf abbaan ka isa dhaalan ka ta'u taate, فلأمه الثلث, haati tokko sadaffaa duniyaa isaa dhaaltii jedha. Abbaanoo maal dhaala? In dubbanne Rabbiin kenna waan abbaa. Haadhaa sulusa kenna, abbaan casabaa tahaa jechuun beekama. Yoo duraa ذو فرض wayta inni ilma hin qabne haadha waliin sudusa جميع maalaa dhaala. Har'a ammoo eega haati biraa kaatee sulusatti ol korte, abbaan ammoo casabaa ta'e, asabummaan dhaala, ذو fardummaa gadhiise jechuudha. ذو fardummaa gadhiise, inni asabummaan dhaala. فإن كان له إخوة, namtichi du'e kuni ka haadhaaf abbaan isa dhaaluu deeman kun yoo ka qabaatu taate, فإن كان له, yoo isaaf tahe, إخوة, obboleeyyan yoo ka qabaatu tahe, obboleeyyan lamaa fi lamaa ol. إطلاق الإخوة يدل على أنه لا فرق بين الإخوة لأبوين أو لأحدهما. Obboleeyyan Rabbi iطلاaqan dubbate. Obboleeyyan garaan tokko tayan shaqiiqa ta'e, obboleeyyan abbaan tokko tayan ta'e, obboleeyyan haadha tokko ta'an ta'e hin dubban, obboleeyyanuma jedheetuma jedhe. Namtichi du'e kun yoo ka obboleeyyan qabaatu ta'ee jedhe. وقد أجمع أهل العلم على أن الاثنين من الإخوة يقومون مقام الثلاثة فصاعدا في حجب الأم إلى السدس. Obboleeyyan lama yoo ka qabaatu ta'e, dhiiraf durba wal keessa, yookiin dhiira lama qulqullu, yookiin durba lama qulqullu ka qabaatu ta'e, homa sadi dalagan haati sulusan fudhattu sudusatti gabbuutii jedha. إلا ما يروى عن ابن عباس أنه جعل الاثنين كالواحد في عدم الحجب. عبد الله بن عباس نجب جل لم سدي ol qabdi. وأجمعوا أيضا على أن الأختين فصاعدا كالأخوين في حجب الأم. فلأمه, gaafa obboleeyyan lamaa fi lamaa ol ka qabaatu ta'e namtichi du'e kuni, فلأمه السدس, har'allee haati harka jaha keessaa tokko qabdi, gabbuute. Har'allee laala, gaafa inni ilma qabullee durba qabaate, dhiira qabaate, wal keessa qabaate, qulqulluu qabaate, takka qabaate, lama, 10 qabaate, haati harka jaha keessaa tokko qabdi. Gaafa jarri dhabaman sudusa. Ammallee yoo namtichi kun obboleeyyan illee ka qabaatu ta'e, dhiira taate, durba taate, lamumaa ol haa ta'u malee, haati har'allee sudusatti gad deebiti. Harka jaha keessa harka tokko argatte. Hajbii jedhama kun, hajbii nuqsaana jalaa irratti. من بعد وصية, eega dhaamsaatii qoonni kun qoodama, يوصي بها, ka qaallichi du'u kun wayta du'u dhaamatu, أو دين, yookiin gatii hambaa ka isarra jirtu eega kafalaniyyi. Faraa inni amma jennu kun namoota amma qoodamu kanaaf qoodamaa jedha. Waan dursu jira jechu, faraa'ida dura waan dursu jira. Sun maali? Dhaamsa inni dhaamate bakkaan gahe. Qaayidaa namni tokko wayta jiru, Rabbiin kenna khayrii ilmaan Aadam dabaluuf, wayta inni sakraa seene duniyaa isaatirraa bakka sadiitti qoodanii waan bakka tokko dhaamatee du'uu hin danda'a. Masjidaan naa ijaara, miskiina akkanaatiin naa gargaara, madrasaan naa ijaara, qarqaarsa akkanaatiin naa godha jedhee dhaamatee biraa du'uu danda'a. Namni tokko wayta du'u duniyaa isa san baana. Amma wasiyyaa jechuun san deynin waan namni wayta du'u ree gatii hambaa ofirraa qabaatee waan san isarraa kafalaniin jechu. واختلف في وجه تقديم الوصية على الدين مع كونه مقدما عليها بالإجماع. ربين كن بكتنتي. Maaliif dhaamsa inni dhaamate dura dubbate? Silaa gatii ambaattu irra hamtu deynii boodarra aansee maaliif wasiyyaa dura buusee jennaan, faqiila almaqsuudu taqdiimu al-amrayni ala al-miiraati, ka itti yaadame dhaamsillee gatiin ambaallee dhaala dura haa buufamtuu, min gayri qasdin ila tartiibi baynahumaa, dhaamsi dura haa irraa bayu, gatiin ambaa dura irraa haa bayu jechuu osoo hin ta'in, wanni kun lamaan irrumaa haa bayamu jechuma barbaade, tartiiban kennu jechuu dubbiin. Faqiila lammaa kaanat ilwasiyyatu aqalla luzuuman min addayni quddimat ihtimaaman biha, yookaan warri gariin maal jedhe, wanni dhaamsi namtichi dhaamate dura buuteef haga gatii ambaa isii waan dirqaman taaneef itti yaaduuf Rabbi isii dura dubbate. Gatii ambaa abbaallee nin barbaadata, ani baluu kanarraa gatii akkanaa qabaa jedhee himatuu danda'a. Wayta janaasa irratti salaatan imaamni irratti iyyuu salaatu yoo gatii inni ofirraa qabaatu ta'e haga irraa kafalamutti. Wasiyyaa ammoo namni ebalu waan kana dhaamee jedhee himatu hin jiru, kanaaf itti yaaduuf dura Rabbi dubbatee jedhan gari. Waqiila quddimat likathrati wuquucihaa, baay'inaan wanni argamu dhaamsa jedhan. Fasaarat kal amri laazimi likulli mayti, eega baay'inaan namni ka waa dhaamatu taate akka waan namni du'u muluu waajibooman dhaamatuu ta'eet kanaafii jedha. Waqaala waqiila quddimat likawnihaa adda almasaakiini walfuqaraa, wanni yookaa wasiyyaan dura buufamteef dhaamsi isiin maali, qooda miskiinati, qooda hiyyeessaati, qooda hiyyeessaatu qooda dureessaa dursa. Namni duraan isaa liqeesse sun nama waa qabu, wasiyyaan ka godhamuuf nama miskiina, miskiina dursa abbaa qabeenyaa dura jechuuf Rabbi wasiyyaa dura buusee jedhan, waa baay'ee irraa lakkaayanii. Silama dhimma as daawaa mee kana. Kum. Deynii yoo duraan kafale kana. Jedhamuun barbaadatu salaata jechuudha. Akka waajibaatti wasiyyaa. Wasiyyaan maa dhiisarree eega inni dhaamate irraa sadaqatanii sanillee. Yoo hidhee hin ta'in. Saniifuyyuu miree wannummaan Rabbi dura dubbatee fiyyuu saniifi jedhaa baraayin. Wasiyyaa ee dura dubbate, wannummaan dura dubbatee fuyyuu saniifi. Yoo deynitti dhumte mana wasiyyaa maal danda'e? Wasiyyaan eessa jirtee yoo duniyaan ka deynitti dhumtu maan eessa? Yoo jiraatte hoo, yoo sanitti ka deynitti hin dhumne taate duniyaan namtichaa. آباؤكم وأبناؤكم. الله أكبر الله. Maal akkam godhan, fadli Rabbi bal'aadha maal. آباؤكم المقسوم عليهم آباؤكم، namni duniyaan teessan ta isin dhiiftanii biraa duutan qoodamuuf abboota keessan. Wa abnaa'ukum, namni duniyaan teessan ta isin dhiiftanii biraa duutan qoodamuuf ilmaan teessan. غير مضار. غير مضار يوم جنة لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، إن بيتني أيهم على أبا keessani moo ilmaan teessan ta dhiiraa ta durbaattu أقرب لكم نفعا irra kaluudha jechuu isiniif gama bu'a, eenyu irra isinii bu'aa qaba? Haadha abbaa irra bu'aa namaa qaba moo ilmaati dhalte ka dhiiraa ka durbaattu irra bu'aa isinii qaba? Hin beeytan isinii jedha, Rabbiin beeka. قيل خبر قوله آباؤكم وأبناؤكم مقدر، أي هم المقسومون عليهم، المقسوم عليهم اتقودما. وقيل إن الخبر قوله آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون، جملة لا تدرون وما بعده أقرب خبر قوله وأيهم ونفعا تمييز، أي لا تدرون أيهم قريب لكم نفعه في الدعاء لكم. Haadha abbaa keessan immoo ilmaan keessantu irra bu'aa isinii qabaa isin hin beeytan, isinii kadhatutti, sadaqaa isinii godhutti kamtu irra isinii jaala? Ilma kamaa ilmatu abbarraa yoo duubatti hafe abbaa ufiitii Rabbi kadhata, yaa Rabbi abbaa araarami. Abbaan ilma maa yaadatuun akkasumaraa miti. كما في الحديث الصحيح أو ولد صالح يدعو له jedhe, ilma bareeda abbaa kadhatu jechuudha. وقال ابن عباس والحسن قد يكون الابن. Afdala ilmi abbaa caaluu malaa jedhe. Fayashfa'u fi abaway, abba'aaf haadha abbaa ufiitiif guyyaa gaafa qiyaamaa manguddummaa dhaabata fuuldura Rabbiititti. وقال بعض المفسرين إن الابن إذا كان أرفع درجة من أبيه في الآخرة سأل الله أن يرفع إليه أباه. Ilmi guyyaa gaafa qiyaamaa abbaa ufiitirra sadarkaa guddaa yoo argate jannata keessatti, Rabbi kadhataa, "Yaa Rabbi, abbaa kiyya sadarkaa kiyya kanaan naa gahii" jedhee Rabbi kadhata jedha. وإذا كان الأب أرفع درجة من ابنه، abbaalleen fallaasanii yoo ilma isaatirra sadarkaan isaa ol ka'aa ka ta'u ta'e، سأل الله أن يرفع ابنه إليه. "Yaa Rabbi, ilma kiyya ol naa kaasi, naan qixxeessi, darajaa isaa na bira godhi" jedhee kadhata jedha. قيل المراد النفع في الدنيا والآخرة. Kamtu irra isinii bu'aa qaba, addunyaa akhiratti illee haadha abbaa keessani moo ilma isin hin beeytan jedhe. قاله ابن زيد. وقيل المعنى إنكم لا تدرون من أنفع لكم من آبائكم وأبنائكم. Isin hin beeytan abboota keessanirra ilmaan keessanirra kamtu irra bu'aa isinii qaba, kamtu irra isin fayyada jechuun isin beekuu hin dandeettanii. أمن أوصى منهم، nama jararraa dhaamatee du'ee، فعرضكم لثواب الآخرة بإمضاء وصيته فهو أقرب لكم نفعا. Ka labbaa isin galche thawaaba aakhiraati isin dalagattanii waan inni jedhe san, wasiyyaa isan san bakkaan geettanii, santu irra bu'aa isinii qaba. Ama matagala isin hin beeytan haadha abbaa keessanii fi ilmaan keessan ka dhiiraa ka dubraa kamtu irra faayidaa isinii qabaa isin hin beeytanii jedheetuma dhiise Rabbi fi. Ammoo akka fakkaatutti waan ilmi abbaa irra faayidaa qabu fakkaata. Haga abbaan ilmaa faayidaa qaburra abbaan jazaa guddaa ilmarraa qaba. Sababaa argama isaa isat ta'e, sababa isa ilmi kun argama. Yoo qajeeles yoo jallates sababa isa addunyaa tana keessatti argame. Isatu nafaqaa isa nafaqee isa guddisee asiin isa ga'e. Abbaan ammoo eega nama biraa deemillee ilmi isan dagatu ka isa yaadata. فريضة من الله مصدر نصب على المصدر المؤكد. يوصي سنرة، يوصي سنت معنى نساء يفرض عليكم، درقما إسنرة كاي ربي. فريضة درقما من الله، ربي براته، ربي الدرقما إسنرة كاي. إن الله كان عليما حكيما. رب كن تهجر، عليما بقسمة الميراث، qooda dhaalaa isatu beeka. حكيما، xikmaa qaballee Rabbiin kenna, xukmiin isaallee bakka gaya. Siigantuni yookaa xikmarraa dhufte yookaa xukmirraa dhufte. حكم بقسمتها وبينها لأهلها. Rabbiin murteesse, qoonni dhaalaa akkatti haa qoodamu jedhee namni murteesse isa ka bayyansee akkatti qoodaa, akkatti qoodaa jedhellee Rabbii kenna سبحانه وتعالى. ولكم نصف ما ترك أزواجكم jedha. Ammallee itti fufee aayanni lammaffaa keessanii jedha. نصف ما ترك أزواجكم، qixxeen duniyaa dubartiin teessan dhiiftee biraa duute teessanii jedha. Yoo isin 1000 dhiifte, 500 si ka dhiirsatii jedha. Yoo isin maallaqa waan biraan qabaatin 1000 malee, qixxeen duniyaa isiin dhiiftee duutee suni keeti jedha. Duniyaan isiin dhiiftee duutu ammoo akka amma zamana keenna seerri keenna waan dhiirsaf niitii walitti dalagatte qixxee jedhuun kan ame waan isiin kassabattee maharii ati kenniteef haa duniyaa godhattee baay'iftu, yookaan haadhaaf abbaan isii du'aniifa miiraasa dhaala dhaaltee haa duniyaa godhattu, yookaan nagachiiftee waa walirra buufattee haa duniyaa godhattu san baanna. ولكم keessani نصف ما ترك أزواجكم، qixxee waan dubartoonni teessan dhiiftee biraa duutee jedha. Ree namni tokko wajji dubartii sadi afur fuudhuu dandahaa fi أزواج jedhee jamma'e. Yoom qixxee waan dubartiin isaa dhiiftee fudhatte duutee fudhatuu danda'a? إن لم يكن لهن ولد، yoo dubartoonni teessan ta duute sun ilma hin qabaatin, ilma sirraa argatte tahe, ilma dhiirsa biraatirraa alaa sittiin dhufte tahe. Gaaya ulamaan islaamaa ilma kararraa fuute ka diqaalaatu sanumaa jedha si hajjabuu keessatti. الخطاب هنا للرجال والمراد بالولد ولد الصلب، ilma gudeeda abbaan، أو ولد الولد، yookiin ilma ilma isitu ilma dhalee ilmi sun ilma dhale، لما قدمناه من الإجماع. Tole، فإن كان لهن ولد، dubartoonni teessan ta amma isinirraa duuti tun yoo ka ilma qabaattu taate, ilma isinirraa argatte yookaan ilma nama biraatirraa argatte، فلكم الربع مما تركن، isin ammoo hin qabdan harka afraffaa waan dubartiin sun dhiiftee biraa duute. Harka afraffaa reefuu tana meeqa qixxe? Amma hoo waan isiin dhiiftee biraa duute san bakka afuritti kenne, tokko keetii jechuudha. Kaaf yoo nama biraa ka isii dhaalu saniif santu fudhatu deema. Waliin jirra. وهذا مجمع عليه، ولي قلمة لم يختلف أهل العلم في أن للزوج مع عدم الولد النصف ومع وجوده وإن سفل الربع. ولي قلم علماء إسلاماتي، dhiirsi niitiin duutee yoo isiin ka ilman qabaanne ta'e qixxee duniyaa isii dhaaltin. Yoo ammallee niitiin duutee ka isiin ilma qabaattu ta'e, duniyaa isii san bakka afuritti qoonnee waan harka tokkoo argataa jechuun itti walii galamaadha jedhe. Tokkuma tokkorraa jalqabna, lamaa sadii silaa beekamaadha iyyuu. Maari maal waanuma isiin horte maal goona? Duniyama isiiti maarii ta'e waan biraa ta'e maaltu nu gahe? Si warri mobaayila qabdan kun maa waraabbattanii wayita asii gadi baatan ija qabanne maa kenna karaa fufaa amma maaf jira biran keenya. Fa ها؟ ولا يشترط في الزوجة أن تكون مدخولا بها، بل يكفي مجرد العبد. Dubartii sanii ta waliin qunnamtii godhan ta'uun shartii miti, nikaahuma hidhannaa sanumaa niitima jedhamtii jedha. Nikaahuma hidhannaan مجرد العقد، mujarraduma akka qulqullumaa nikaahuma hidhatuutiin niitii taatee dumaan. Hin du'e eegasi. Maal jedha eegasi? من بعد وصية، eega dhaamsaatii qooda gana fudhattan، يوصين بها، ka dubartoonni sun dhaamatanii duniyaa tiyya tana keessa harka sadaffaa duniyaa tiyyaa waan akkanaa naa godhaa jechuun eega bakka ga'e، أو دين، yookiin gatiin hambaa niitii teessan gubbaa jiraattee eega irraa kafalame, yoo isiin ilma hin qabaatin qixxee fudhatte, yoo isiin ilma ka qabaattu taate rubuca fudhattaa jechuu. Kunillee sharxima akkuma reef dubbanne kan. ولهن الربع، ammallee dubartoota teetiif harka afraffaa jira jedhe. Dubartii takka qabaatu malta, lama qabaatu malta, sadi, afur qabaatu malta, sila afurii ol hin jiru. Dubartoonni teetun eegaatti duute waan qaban qaba kaa duniyaa ati qabdu taati horattee biraa deemte tanarraa waa qaban sun maali? ولهن الربع، dubartoonni teellee hin qaban harka afraffaa. Duniyaa tee bakka afuritti kenne, yoo dubartii takkallee taate harka tokko isi fudhata, yoo dubartii afur qabaattellee harka tokkoo kana dubartii afranii addaan qoonna. 4000 yoo qabaatte, fakkeenna ati dubartii afur qabda, 1000 ka dubartoota ta'e afranii kana taa isii addaan qoonnaaf 250 50tti dubartii afran, yookaan yoo isiin lamallee taate 500 shaniin addaan fuunaaf. Rabbiin argitanii jamci. ولهن الربع مما تركتم، dubartoonni harka afraffaa qaban duniyaa isin dhiiftanii biraa duutan، إن لم يكن لكم ولد، yoo isin ilman qabaatin, yoo isin فرع وارث ilma dhiiraa ta'e durba taate ka intala amma isin dhaaluu deemtu tanarraa argatte ta'e, yookaan dubartii isii dura fuutee sanirraa argatte ta'e, yookiin ilmi kee duniyaa dhabamee ilmi ilma keetii jiraate, kun muluu yoo dhabame harka afraffaa argatti duniyaa teetirraa jecha. فإن كان لكم ولد، yoo isin ilma ka qabaattan ta'e, ilma dhiiraa ta'e, ilma durbaa ta'e, ilma ilmaa ta'e, akka amma lakkoofne kan، فلهن الثمن مما تركتم. Gaafa isin ilma qabaattan nama isin dhaalu ka isinirraa baye gudeeda keessanirraa ka baye yookaan ilma ilma keessanii ka isin qabaattan ta'e dubartoonni teessan ta isin dhaaltu tuni harka saddeettaffaa duniyaa teessanin dhaaltii jedha. Reefu afuritti qoodne wayita ilmi hin jirre.